Burhaana gartee daliila waa jaha jahan san gartee takka takka tira dhaabbanaa laaladhu. Samii fi dachii uumuun dubbiin sii jabdu. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Maal laalle samii tan? Samii tan akkatti uumne maal laalle? Afalaa yanzuruuna ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaahaa wa zayyannaahaa wa maa lahaa min furuuj. Mee akkatti bareechinee akkatti gartee wanni goone tazyiina goone mee laala. Uraa takka baqaa takka qabdii samiin tun? Hin qabdu. Samii uumuunoo jabdu. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? La khalqu samaawaati wal ardi akbaru min khalqi nnaas. Uumaa samii fi dachiitu uumaa ilma namaarra jabdu. Takka. Inna fi samaawaati, aboo samii torba uumuun tun, wal ardi, dachii torba uumuun laalme. Dachii torba uumuu, dachii torba uumee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Faranjiin tun GPS wanni kana samii keessa gartee satalaayitii samii keessa ol erganii, satalaayitiin tun waa meeqa dachii keessa waan jiru si himti. Hibboleesso, dachii keessa mitira hangana keessa daabaa jira, mitira hangana keessa sigalee diamondii jira, mitira hangana keessa maarree jira, sigalee titaniumii jira, maalii jira, kakanaa ta'u achi gubbaa gartee nama basaasuufis. Shuf, allama al-insaana maa lam ya'lam, waan inni hin beekne barsiise, hikmaa agarsiisuu fi beelladha dhume. Sigalee akkanatti gartee achi gubbaa gartee meeshaatti gad darbaa, waan akkanaa godhaa, waan akkanaa yoo gootan kanaan gartee akkanatti waan achi keessa jiru agartan, mitira hangana gaqqotaa hangana gartee daaba harkattan. Wahaadhaa kulluhu maal jechu? Tanaaf biyya hedduu irratti wal fixan. Biyya dahabni qacoollo jiru, biyya uranium jiru, biyya gartee akkaan waa jiru ni beekan, irra wal fixan, irra wal fixan westerniin jechu. Akkasii bara hattoota gangsteruma jiinati. Sigalee ummata kana gangstera jiin. Awurooppaa qabii, Ameerikaa qabii, Raashiyaa qabii, Chaayinaa qabii, maali qabii, shiftoota gurguddaa. Sigalee shiftoota gurguddaa horii namaa Afrikaa tana saamee biyya isaanii bareeffatu. Biyya Afrikaa gisee dhufan dhukkee I'm sorry sin jaa, biyyi teessan tun dhukkeedha. Sigalee saamtanii biyya teessaniin bareechifattanii. Obboleessoo, egaa mee laali duuba dalagaa Rabbii. Duuba samii tana uumee Rabbiin, dachii tana uumee, dachii tana keessa waa godhee, samii tana keessa waa godhee, Allah bahara kana keessa ajaa'ibaa jira, kuduraa addaa jira. La'aayaatin, la wallaahi la aaya aayatun tadullu alaa waadaaniyatillah, aayata tokkichummaa Rabbii nama agarsiiftu. Eenyuuf? Lilmu'miniina, warra gartee amaneef. Warran amananiifoo waa takka hin gootu. Warran amaniniif humaan gootu. Akkamitti humaan goonu warran amaniniif? Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Qul inzuruu je, qul jiin, unzuruu, laalaa jiin, maadaa fi samaawaati wal ardi, waan samii fi dachii keessa jiru laalaa jiime. Wamaa tughni laayaatu, immoo aayanni humaan gootu. Eenyuuf? Wamaa tughni laayaatu, aayanni gartee humaan gootu. Eenyuuf? Wannuzur, dinniin illeen humaan gootu. Eenyuuf? An qawmin laa yu'minuuna, warran amanneef waa takka hin gootu. Samii tanaas numa laalaa, nature jaa. Yoo qilleensi daaraa isaan godhees nature problem uma siin jenne, rakkoo uumamaati. Akkas jaa warri keenyaa, rakkoo uumamaati. Roobni ganda guutuu yoo dam godhe maqaa rakkoo uumamaati. Rabbiin bishaaniin nu fixee. Egaa buleeso, dheengadda gartee hawaawii moo maal jettan, rigonni biyya Ameerikaa san ibiddaan akkasitti dam godhe. Sigalee ibidda san dhaamsuu hin dandeenye, magaalaa san dhaqqabuu hin dandeenye. Amma sigalee ilaalama, powerri isaan ni qabna jaan, humna isaan ni qabna jaan, yaa buleeso, hin dandeenyanii siin jee bara. Amma bishaaniin ganda kana guutuu xaragee kutuu danda'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Daqiiqa waa xiqqoo tokko sossoo'isata jiitiin damisii godhuu danda'a. Isaan immoo laalaniituma. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala bar jee bala, qul inzuruu maadaa fi samaawaati wal ardi wamaa tughni laayaatu wan nuzur, aayataa fi dinniinuun tun an qawmin laa yu'minuuna, umaa hanga isaaniin gootu warra Rabbitti hin amaniniif. Itti hin amanunne waa takka gartee qaraatiillee irraan fudhatu waa takka jechuudha. Haaya, wafii khalqikum, ammaas uumaa teessan keessa aayatun, aayataa keessa jira. Uumaa teessan laaladhu. Aadam abbaa keenya horofarraa uumee. Billa aleekum, mee laala, mee sammuu tee tana daleessi. Billa aleek, laal, horofa gartee abba sadi, biyyee abba sadi fidee jiisee, higaa walin laaqamtee hama min hamain masnuun, xiin taatee, xiin wata walin laaqan, min turaab, xiin min hamain masmuum, shurufkaa gartee horofa gartee warra keenya gara garee gisee gartee mana citaa gaafa duratti gartee mareeytu. Amma warri as keessaa mara kan jiru warra magaalaa if hin godhini. Sigalee shurufkaa isiisan ganama gisee dhuftee miilaan dhuubdee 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 buu giseetti goote, laal, ga godhee akkasuma qabata, laal, zik akkasuma seene, simintuma gartee itti godhan san gartee horofaa warri keenya ijaaruu ture jechuudha. Horofa san duuba gartee itti dhiisan. Tolcheetuma gartee dheeraa dhundhuma 20 meetira 29 kana gartee Aadam tolcheetuma horofa san itti dhiise. Qaw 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 jee sarruuhiitti afuufee kana laaffise. Haya, horofa irraa akkasitti tolchee onnee san akkamitti tolche Rabbiin? Onnee san kaleen akkam, maashinni garaa dillisan, sammuun dila gartee xaxafa, doktoroonni gartee sammuu, doktora sammuu gaafadhu meeti waan sammuu as keessa jiru. Fiiloo as keessa jirtu mee isaan gaafadhu. Egaa buleessoo mee dila kan akkam godhee walitti hidhee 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 horofa walitti hidhee akkas godhe moo maali irraa tolche Rabbiin? Nama gartee aboo Rabbiin numa jechuu dhiiseeti, way Rabbiin ilma namaa kana numa uume jechuu dhiiseeti, way faranjiin bar chipsii sammuu keessa keessee baqa, faranjiin bar dura deemtee uma janne ta Rabbii kuban qabu. Subhaanallah.